qabsoon Oromootuun Oromoo cufa laallata. Qabsoon tun bara dheeraa bu'aa bahii hedduu keessa as geesse. Keessumatti if barre, keessuma jirraas. Haga dhugaan Oromoo mul'atuttis keessuma jiraanna dhugaan saba kanaa haga fiixa bahutti jechuudha. Dhugaa ammoo yoo dhugaa hojjette dhugaa argatta. Cubbuu hojjechaa dhugaan ati mo'attu hin jiru. Addunyaan irra keessa jiru tun addunyaa cubbamtuudha takka duraa maaliif jennaan addunyaa tanarratti nama humna qabu jiraata. Mirga dhala namaa, Human Rights, Human Watch, United Nations, UN wanni jedhan hin jiru. Inni agarree jechuudha. Lola Falastiin fi Israa'el jidduu deemu jiru irratti. Namuma sobuu fi nama dhugaarra fagootiitu yeroo hedduu dhugaa argata. Kana jechuun dhugaan Rabbi biratti bakka dhabee jechuudha miti. Kan akkasitti ilaallu maaliifin jeeseeta waan adda addaanumaan dhageenya miidiyaa kanarratti numa agarraasuma dhageenyaasi ilmi namaa hedduu dubbachuurra waan xiqqoo hojjechuutu irra gatii qaba. Keessaafuu sabakka Oromoo kun waa hedduu dubbachuurra xiqqoo yoo hojjete irra gatii qaba. Xiqqoo hojjechuu wanni hojjetu sana ammoo waan seera qabeessa ta'uu qaba. Waan dhugaarra irkate ta'uu qaba. Ammoo warri kana hobobbolettiidhaan sobaan dachii fi samii garagalchan kun boruu ni gaabbitu. Boru itti qaanooytu boru itti sablattu jechuudha. Kanaaf heeraa fi seera kana I think joollumumaan dhuyne na fakkaata. Warri amma dachii jeeqaa jiru warri heeraa fi seera hin beeyne ejee namanaan akka saamiyaatti. Namni heeraa fi seera beeku heeraa fi seeraan wal qaba heeraa fi seera keessatti wal dhoorke jechuudha. Garuu heeraa fi seerri gaafa caphe namni seeraaf hin bulu. Olaantummaa mataa isaa agarsiisa jechuudha. Rakkoon guddoon kana miti. Dhugaa jirtu arkuu dhabneeti miti. Dhugaa jirtu ni agarra. Garuu dhugaa arkuurra nama arkuutu irra mul'ata jechuudha. Nama arkuutu irra mul'ata. Dhugaan ammoo ni qallatti malee bakkasii hin dhabdu. Oromoon hoggaa dubbatu dhugaan ilma waaqaati jedha. Kana maaliifin jedhe seetan? Arra odumaan waa laalu. Caasaa waan jedhuutu jira. Caasaa nu cuftitti amanna. Caasaa jalatti masakamuu nu cuftitti amanna. Garuu caasaa sirnaa jalatti amanta. Caasaa sirna hin laallanne. Caasaa olaantummaa namni tokko labsatu jalatti masakamuu hin danda'itu whatsoever. Caasaa nama dhuunfaa jalattis masakamuun hin danda'amu. Caasaan sirna qaba seera qaba. Naamusa qaba saansankaadha qaba. Waan namni irra waliin galin ajajoonni waraanaa irra waliin galin namni tokko miidiyaan qabaaf gabbi'ee bookkisee caasaadha hojje it's unacceptable. Barcumarraa waliif kaana dhugaarraa sirumasaa waliin kaanu. Dhugaarraa abadan morma kiyya kana murama malee dhugaarraa hin ka'u. Maaliif jennaan kalees dhugaafiin dhaabbadhe arraafis dhugaafiin dhaabbadhe. Gaafa araarsoo biqilaa ABO dhiisee phiiphii gale ana namni dura dhaabbate gabbahee jechuudha. Gaafa yudureen ABO waraana hin qabnu je'e ana namni waraanni kun dhuga qaba je'e dhaabbate. Arras dhugaan jallannaan sirrii mitiin je'a wanni na dhorku hin jiru. Gaafa sirrii na godhee arra sirrii miti kana jechisiisu hin jiru jechuudha. Kanaaf haalli amma deemu jiru kun gaarii hin ta'u. It's not going to be a good. Sababni isaa biyya faranjita keessa jiru tana keessa bubbullee kaabineen tokko pirezidaantiin tokko hoggaa kaabinee tokko bakka buufatu sekreteerii taanaan abbaa diinagdee taanaan koree isaa keessatti raggaasisee eega walii galanii mirkaneessan booda gabbaasee annaawunsi godhaa jechuudha. Garuu miidiyaan qabaaf dhugaa qabsaa'ota ukkaamsuun hin danda'amu. Miidiyaan qabaaf dhugaa namaa dhoysuun hin danda'amu. We are voice of voiceless. Akkuma saba Oromootiif sagalee taanee sabni Oromoo sirna Empire Habashaa jala ukkaamamu jireennee sagalee taanetti arras deebinee dhugaan qabsaa'otaatiif sagaleen qabsaa'otaa yoo ukkaamame dubbachuu danda'u nurra jira. Otherwise nuti qabsaa'oo miti jechuudha. Nuti fakkeessitoota jechuudha. Warri namni matamatatti bilbilee abaluun na bilbileettanii bakka adda addaati waccan kun wacni kun isin hin baasu. Slow down. Suuta jaan qoreen nama waraantiitti Oromoon.
wajni har tokko naman geessu. Okay. Callisuun bar callisuun mataan isaa deebiidha jara keenya. Namni maa callise? Deebii kan nuuf callise jechuudha. That's it, end of it. Deebiin callisiinsa keessa kan namte jechuudha. Okay. Ammoo maqaa waraana bilisummaa Oromootiin horiin guurame ijoolleen biraa rakkachaa jirte. Kaananiin ja'a mormi kiyya haa citu. Sababni an ja'uuf hin qaba. Arkachaan jiran maqaa isaaniitiin guuramaa jira. Ammallee haa ta'uuf deemu sanumaa ta'u jira jechuudha. Ummanni Oromoodhaa waan tokkoon keenya boru itti gaafatamnu waan dalagu jirrutti. Rabbi duraa hin dhokatu, ilma namaa duraan hin dhokate jechuudha. Rabbi duraa wanni ilma namaa duraan hin dhokate, Rabbi duraa hin dhokatu. Tokkotti harka Rabbiin shiraa fi daba jechuudha. Gaafa dhugaan dubbatamtu lakkii akkana dhugaa dhooysuufis hin haalina. Yoo dhugaa dhooysite dhugaa kee dhokate jechuudha. Yoo dhugaa obboleessa keetii ukkaamsite dhugaa saba keetii ukkaamfama. Dhugaa namaa dhooysuudhaaf hin yaalina. Riyaalitiin jirtu dhugaan jiru caasaa biyya alaa hajaan ajajoonni waraana bilisummaa Oromoo irra waliin ganne. Period. Maalif zoonii tokko keessaa labsama kun? Maalif namni tokko qobsi labsa? Warri hammaa gabbaanii labsine. What's wrong with it? Maa callisan? Callisuunu deebiidha jechuudha. Kanaaf ani qabsaa'ota Oromootiif jaalala guddaan qaba. Kabajaa guddaan qaba. Warra kalee shiftoota gargaaru jirtan jeetu arra gabbee bookkisa dhiira ta'ee dubartii ta'ee. Eessa turte kaleessa gaafa nuti bu'aa bahii meeqa hojii baanu? Arra eessaa gabbaate? Eessaa gabbaate arra? Which is good, gabbaa'uun gaarii qabsoo fi gargaaruudha. Garuu gaafa qubana mallaattu kalee eessaan turee jettee yaaduu sirra jira. Kalee maaliin godhaa turee jettee yaaduu sirra jira. Daboo wal yaamtanii daboodhaan waan biraa dhiiftanii yakka seera dhablummaa waan heeraa fi seera dhaabaa ba'oo keessa dhoorkame gosaa fi gandaan nama jaaraa jirtan. Dhuga isin himnaa dhagaya. Gosa gandaan wal yaaruun yakka. Eenyurra gosa gandaan wal jaartan? Okay. Naannaa obaa keessatti waan isin godhaa jirtan ni dhageenya. Namichi dheeraan ganda kiyya jirtu kana Minisootaa jirtu. Namichi dheeraan adabattaa itis waan godhu jirtu ni hin beekaa. I have full of recorded evidence harka kiyyarra. Adaba keetti taa'i. Kaleessa gaafa teknooloojiin hin jirre. Kaleessa gaafa teknooloojiin hin jirre. Gaafa sabquunnamtiin hin jirre. Qabsoo tana keessatti yakka hedduu dalagame, cubbuu hedduu dalagame. Arra garuu hin danda'amu. Waan kalee godhame san arra practice goonoo jettan already saaxilamtan. Dhaabbadhaarra. It's not gonna work. Nama ammoo ragaa isini baasu dhugaa kana isiniin jiru maqaa level godhuun abanu hattu abanu kana maal jechuun this is trash. Maqaa namaa balleessuun, maqaa namaa xiqqeessuun qabsoodhaafis bu'aan qabu isiniif illee gatiin qabu. Maaliif jennaan addunyaa irraa tana keessatti arragatti namana evidence ragaa. Nama waa balleessa ragaatti dhiyeessi ragaa irratti himadhu ragaadhaan. Yakka inni hojjeteen abalu kana hojjete ji'i provide the evidence kana ji'i. Garuu waan si ja'an hin ja'in. Sablaan namaa maal seetan? Gadhaanaan nama namni namarra bobbaasuudha. Use your own brain. Sammuu ta'e dhimma bahi. Morma kana akkanaaf kan hoggaa jettu akka waa laaltuuf rabbiin sii kanne. Malee akkuma akka gaaraaf irra baadhattee yookaan akka dhagaaf irra keessee deemtu miti. Hoggaa namni si bobbaase maaliifiin bobbaa maaliin irraa waan kana quba qabaa jii dubbadhu. Akkanuma kaatee rooba keessa dhukkeen kaasin jechuudha. Kanaaf wanni deemaa jiru sirraawutu irra jira. Wanni deemaa jiru afaan tokkoon ummatatti gabbahuutu irra jira. Wanni deemaa jiru afaan faajjiin kun sirna qabaachuutu irra jira. Irra deebi'een ja'a. Caayaasaa biyya alaatii fi diinagdee maarree godhanne keettan ajajoonni waraana bilisummaa Oromoo tokko har'a walii galee hin jiru. Ana saamiyaatu je. Anaatu je. Hin jiru. Okay.
namni tokko biyya faranjii taa'ee qabsoo bilisummaa Oromoo kaampaanii dhuunfaa godhachuu hin danda'u. I will fight against you. Qabsoon saba kanaa qabsoo Oromooti. Qabsoo arra sabni Oromoo baha dhiya kaabaa kibbaa irra kitimamaa jirudha. Qabsoo arra haati ilmaan jalaa dhumanii harka ol qabdee booyu jirtudha. Qabsoo arra mana hidhaa keessa ilmi namaa gabbee itti duguugamaa jirudha. Qabsoo nama tokko faranjii taa'u kaampaanii godhatu miti qabsoon bilisummaa Oromoo. Kana waliif himna waliin jennaas. Ha wal sodaatu. Ani maatii sodaattu keessa isin baane nama sodaataa mitiisi dhugaarraa ammoo abadan hin kawwan. Dhugaan ilma waaqaati. Rasaasa nadhooytan malee dhugaan dhiisu. Okay. Kanaaf qabsoon Oromoo yoo sirrooyte nu cufaaf galiidha. Qabsoon Oromoo yoo tartiiba godhatte nu cufaaf milkiidha. Ammoo lakki anumaatu funyaan qabee isiniin olii gaddeemaa? No. Hinjiru san. Hinjiru. Waliin tabba baana malee funyaan na qabdee naan deemuu hin dandeessu. Bakka badetti immoo baddee dhaabbadhuun siin ja'a. Abbaa fedharraa gadi hin jiru. An nama jaalachuu dura namaan kabaja. Jaalaltinii fi kabajaan waan adda addaati. Kabajaa ilma namaarraa fuudheen beekuunis hin fuudhu. Garuu warra Friday hoomworkiitti kannitanii namarra bobbaaftan kana waa takka wanni nama godhan hin jiru. Ifumaaf sablatta abbaan kana ergite assignmentii maqaa nama belleessuu itti kannitu jechuudha. Kanaaf ammallee irra deebi'een ja'a ammallee aggaammi waraana bilisummaa Oromoo madda garii dhoorkuu haa dhaabbatu. Waraana bilisummaa Oromootiif wanni dheequ yoom akka saganteeffame akkamitti akka saganteeffame ni beeyna. Okay. Maafiyaan biyya alaa jirtan. Ka waraanni zoonii kanaa waraana zoonii kanaatiif horiin hin dhaqin jettan hin dandeessan. Dhaabbadha joollee mirga ettee manaa baate joollee dhugaa ettee manaa baate tokko fi qabdanii qomoo godhatanii kaan firraachi dhiibdanii hin diinoomsina. Shaqaxa bizinas akkanaa qabsoo Oromoo keessa bara dheeraaf bartan. Namichi irra waan kana oofu kakalee caasaa dhaabaa keessa kaayiroo irraa maallaqa dhaabaa guurrattee dooniidhaan biyya faranjii seenteedha. Dalagaa teessan irralleetti jirta. Garuu kana booda milkaa'u. Qabsaawaan tokko ka bishaan dhabee agabuu dheebuu taa'u hin jiru. Qabsaawaan tokko ka nyaata dhabee agabuu taa'u hin jiru. Sagantaan ati lafa keessa hin hojjettu. Akkuma abbiyyi Tigraay marsee bishaanii fi nyaata dhoorkee warri Tigraay cabsanii baansanitti siijii isinii dhujjirtan kanas cabsamee keessaa bahama. Okay. Warri gabbaatanii caasa jettan dura keessa deebi'aati. Maaliif namni tokko qofsiin labsaa jejoonni waraanaa cufti walii garee labsuu qabaa ja'a. Warra gurra tokko maree tokkoon hin dhageenye social media kana goosaa jirudha. Maaliif zooniileen kan saayilantii ta'ee usee maaliif gabbeen dubbanne hajo. Warri miidiyaa qabatan fadhaac qoraac akka fedhanii waan ni godha. Ka miidiyaan qabne garuu sagalee hin qabu. I am their voice. Ana sagalee tahaaf. Kalees dhugaa wajjin dhaabbadhe, arraas dhugaa wajjin dhaabbadhe, borus dhugaa wajjin dhaabbadhe. At the same time, hogganoonni waraana bilisummaa Oromoo cufti isaanii ijatiyya bitaa tamirgaati. Tokko hin caalchisu. Ammoo bakka dhugaan jallattetti dhugaan cabxeen ja'a. Bakka tokko goota godhanii bakka tokko lugna godhanii lakkii cufti gootaa hin ja'a. Bakka tokko dadhabaa godhanii tokko jabaa godhanii lakkii cufti jabaa hin ja'a. Maaliif jajjaboo saba kanaati jechuudha. Warri ganamaa galgala asirraa dalagaa ta'isan dirqama waraanaa dhiiftanii waccan akka abdiin darratti diina likki galchesanitti deema daangaa Oromiyaa kabaja. Rajoonni waraana bilisummaa Oromoo ka asirraa nama duudaa garaa godhaa jirtan. Ka asirraa nama diigaa jirtan. Warri nuti waraana keessa jirreettan dalagaan ta'isan daangaa Oromoo kabachiisu.
dalagaan keessan ummata Oromoo mataa ol qabuudha. Dalagaan keessan Oromootti kabajaa horuudha malee hawaasa biyya alaa diiguudha miti. Kanaaf gootummaa abdii dhugaarraa bara. Daangaa likki galchee jechuudha. Gootummaa hambisaarraa bara. Ka Soomaalii daangaa deebise. Gootummaa ilmaan walloorraa bara. Ka Amaara likki galchaa jiru. Gootummaa Booranaa fi Gujiirraa bara. Ka daangaa kabachiisaa jiru. Gootummaa akka Laggasaa Wagiifaa bara. Kana dhuguma wali himna. Hawaasa Oromoo kana gayaan biyya alaa kana bara meeqa jiraata? Afooshaa dubartiitiif afooshaa ijoollee bilbiltanii hin jeeqinaa nama. Hin jeeqinaa. Warra kana godhu jiran ni beeyna. Ummata keenya hin jeeqinaa. Ummata keenya duudaa garaan godhina. Ummanni Oromoo biyya alaa lafee duudaa qabsoo bilisummaati. Lafee duudaati saba kanaaf. Saba kana diiguudhaaf wanni isin hin goone hin jiru. Saba Oromoo hin diigina. Sabni kun saba daadarkaa hedduu keessa as bee. Mana mara bilbiltanii abalu maallaqa kana godhab. Ati eenyu amanamaa si godha anu rikardii kee harkaa hin qaba. Anu evidensii kee harkaa hin qaba. Gaafa ati sheekheef gootee nama biraa shayxaana gootu. Ati shayxaana guddaa taatee gabbawuu teessa. Okay. Waan cufa nyaatan malee waan cufan dubbatan. Garii diqimsanii garii dubbatan. Waan nu usiisaa jira waan garii. Tokkummaa saba kanaan nu usisiisa. Jaalala ajajoota waraana kanaatii qabnu nu usisiisa. Waan dubbannu qabnu wallaalleeti miti kasaayilanti taanee taa'u jirru. Haanu arrabsanii haanu radhiichisanii jennee ba'a cufa fudhannee taa'aa jirra. Naman tuttuqinaa. Naman tuttuqinaa. Oromoo immoo gandaan jaartanii walirratti hin bobbaasina. Ati shanyii abaluu naa jaarin jeenaa qabsoon Oromoo shanyiidhaan hin jaaramne gosaan hin jaaramne. Qabsoon Oromoo sabboonummaarraa hin jaaramte. Sabboonummaa Oromoorra jaaramte. Bahaa fi dhiha, kaabaa fi kibba, jiddugala sabboonummaa Oromtichaarratti Oromtitti irra jaaramte malee gandaa fi kutaarratti hin jaaramne. Kutaa kanaa harkanne kutaa kan dhimma hin qabnu warri jettan. Kutaan Oromoo cufti nu barbaachisa. Kutaa diinaa kukkute. Rabbi isaa haa kukkutu. Arra dhuftanii isinis waan diinni kadee godhaa ture san Oromoo keessa piraktisa godhu jirtan. Kun gaarii miti. Oromoon akkuma Oromoo waliin cabe akka Oromoo waliin ka'a. Akka Oromoo waliin kufe akka Oromoo waliin ka'a. Maaliif gandaa fi gosaan Oromoo jaaruu gaddeebitan? Kutaan kun wajjaa dhaabbatu kutaan kun maaliif isi wajji dhaabbata kutaan akka kutaatti akka Oromootti isi wajji dhaabbata malee. Warri kana godhaa jirtan hedduun keessan warra tuttuqa qabuuti Oromoorraa gad dhaabbadha. Oromoorraa gad dhaabbadha. Qabsoo Oromoo tokko namni keessaa nama baasuu danda'u hin jiru. Lama dagaafatti dhufne hayyama nama gaafanneen dhufne. Gaafa keessaa baanus hayyama nama hin gaafannu. Keessaayis hin baanu. Warri harkarraa fudhadhaa jettan inuma harka keessaa fudhachuu miti keessa lubbuun teenya baati. Ati eenyu harkarraa fudhadhu qabsoo namaan jetta. Kanaaf Oromoon akka Oromoo yoo waliin deeme akka Oromoo yoo wal kabaje. Hoggana tokko ol kaaftanii tokko gabbuusuu dhiisaa. Hoggana tokko qofa promoot godhuus dhaaba. Hogganoottan Oromoo cufte hogganoottan Oromooti hogganoottan qabsoo kana. Tokko beekaa gootee tokko wallaalaa goota. Tokko mootii gootee tokko kadhataa goota. Gaariidhaa miti kun. Ankalees dhugaafiin dhaabbadhe. Arraas dhugaafiin dhaabbadhe. Boruus dhugaafiin dhaabbadhe. Ammoo Oromoo irratti diktaatara fiduu I will fight against dictator. Oromoo irratti abbaa irrummaan hin hojjetu. Oromoo irratti ana qofaa sii beekaan hin hojjetu. Gatii kafalchiise kun Oromoo amma duratti. Okay. Kanaaf Oromoon sammuu isaa deebi'ee sammuu isaatiin maratee mari'atee tasgabbaawee waan amma caasaa biyya alaatiin kolkolee jedhan tana dhuga waraanni kun bakka buufatee jedhee investigate godhuudha qaba. Maaliif waraanni zoonii biraa saayilanti ta'ee taa'ee jedheef gaafachuudha qaba. What is going on jedhee dubbachuudha qaba. Wanni dubbatan odoo jiru akka hin dubbanne nama godhoonni garii. Kanaaf
obboleeyyan kiyya fayyaa taa'amanu irrattiin dhaaba warri waraana bilisummaa Oromoo gargaartan haruma dur gargaaruu turtaniin gargaara akka waraanni kun hin rakkanne hin dheebonne hin beeloo inoo barbaadan haruma dur gargaaraa turtaniin gargaara haruma dur haga afaan tokkoon sagalee tokkoon gabbahanitti karaa durii ala karaan haareen hin jiru. It is no way. Casa kajaan casa itti amanna sirna disiplina garu casa namatun casa waraan irra wadi gale labsate miti bottom line kanuma ma wal sosom na ma wadi kijibu ano ganta o ganamni tokko waje khan usu namni khan malif useje eti wani goda cancer ni goda malif namni khan silent ite okay garu nama media qabutu humna qaba khajansani fayyaa taasuma irratti isinii dhaaba yaadatooma yeroo biraa wal garra haga wanni tokko sirraa'utti waliin dhiifnu wali himaa deemna warri nama arrabsitanis fayyaa taha warri nama faarsitanis fayyaa taha akkuma kanama arrabsu jirutti kanama faarsu jira akkuma kanama jaalatu jiru kanama jibbu jira. This is very natural. Namni na arrabseef naman jibbu namni na jibbeefis nama hin jibbu maaliif Oromo ittiin gaddamale yoon itti aare malee onneen Oromoodhaan jibbu takka hin qabu'an takkittis hin qabu jibbanna Oromootillee rabbiin na garattiin uumne garuu wanni niin arkoggaa hedduu dhugaa hin jaalattan dhugaa kijiba ammoo kan barsiisa sirna habashaati habashaa uumamni isaa hanga dhumaa Itoophiyaanis cubbuu fi kijibarra waan jaaramteef habashaa warri jan kan bulchaa ture kun saayikoloojii fi qorqalbii sobaatiin waan jiraachaa tureef soba san Oromoonis addaabti godhe Oromoo dhugaa itti murra yoo soba itti himte irra fudhatu Oromoon no gaafa namni waan takka komatu namni maaliif waan kana komataa ji maaliif namni kun question markii waa jala kaaye maaltu jira akkanumat cal jedhaniituma akka harreefe amtee odoo bitaa mirgallaalle numa deemu kana keessa rabbi naman naqin kana keessa rabbi naman naqin warri odoo waa takka quban qabne caasaan maal nun jettanii gabbaatanii asoitan kun slow down me dubbiin bakka isin jettan hin jirtu suutuma ja'a yoo toles waliin nu tole yoo bades waliin nurraa bada garuu waan keenya akka nu tolu irratti hojjenna akkanu tolurratti ammo kharakhiyya qofa ati numa loli waanin godhu nan gaafatini ana murteessa feetu no it is not in democratic world addunya amma keessa jirru kana keessatti hin hojjetu san Oromiyaan keessatti zooniin torba jiraate ajajoonni zoonii torba gattaa'anii waliin murteessanii ummata isaaniitiif dabarsuu qaban zoonii hudhayyotee bakka bu'oonni zoonii hudhanii waan samuranii murteessanii waliin dabarsuu qaban that's the way akkasitti hojjette addunyaan guruppiin tokko jaarmayni tokko akkasitti hojjeta okay jaarmayni sirna qabu saansaankaa fi naamusa qabu akkasitti dalaga jechuudha yoo san hin taane sirrumaa biyyite jechuudha ka biyyoon cufa muree murteessee ka fedhe hidhee ka fedhe ajjeesee ka fedhe fannisee ka fedhe summiitti neqee ka fedhe waan hidhaan fixu waan meeshooyin kanuma qabeechuudha kanaaf qalbii teenya nu haa deebisu kara qalbii teenya nu haa deebisu warri khalee shiftaadha gargaaru jirta jettanii magaalaa tanan narra duultan arra mooraa qabsoo dhuftanii ana waan biraatiin naamtanii isin ammoo eebbifamoo ta'uu keessaniif galata rabbii baga rabbii mooraa qabsoo isin fideen jawaa biraata akka isiniin hin jiru thanks to God isinuu as ga'uun keessan anaaf guddina isinuu khalee harka marattanii qabsoo Oromoo gargaaruu dhabuun keessan gaddatee arra anaaf gammachuudha dhufuun keessan maa khaleechi turtan isiniin jiru maaliif arraas dhuftanii isiniin jiru garuu hoggaa dhuftan sammuu Oromummaatiin koottaa sammuu jibbannaatii fi sammuu nama tokko xiqqeessanii tokko guddina geenye rabbi isin waliin haa jiraatu walitti deebina bye bye everyone